qubee afaan oromoon takkasii caqasaa haa irraa jalqabii haga zaaggeessutti dhaggeeffadhu hiikasaa aan aadaa mul'isa mallattoo sabummaa baan dirmadummaadha hundee walabummaa cunqursaa alagaa jalaa tattaafadhu dhugaa badaa jiru lakkii dachee nanaati dhaggeeffadhu ilillaan aadaadhaa toora isaan diramee faaruu gosa daddaan addunyaatti himamee galmee seenaa oromoo eenyuun ni qoratee haloo garaa isaatii irraa dubbifatee ilaala adaraa dhugaa jajallatee jaamaa of fakkeessa uummati danuun kun ija isaa qabatee kallacha tokkummaa hundee walabummaa loqoda afaan keenyaa minyaa akka dammaa mootummaa gabroomsaa ofirraa fonqolchii naamusa barsiisi beekaadhaaf ogeessi oromoo lammii koo hidda marrumaanii warri akka faafaa miidhagina keetiin sitti firoomanii qaroomina fiddee uummatarra buustee raaree bobboora'ee calaltee akka kuustee sabboonaa oromoo maqaa bareedinaa takkaa hormaallaan nukilii irratti duuna uumama sagalee kan qooqaan bareedu baay'ee mutti hawwee gara keettarreedu walaloon ibsitee seenaa dubbifattaa xumurameen beeku lammii dhufaa darbaatu irraa dubbifataa yaa ilmaan oromoo gabbifadha afaan kee zaambal halagaadha beekadhu diina kee waloo fi barreessaa iddoo isaa margaa akkas jechuun dhugaa isaanii yuutuubii yoomelan tiyuub jedhu sabskiraayib sheer nu gochuun dhugaadhaafaliyyaa haqalmaan oromoof sagalee kolkaasee nyaara koo boo'icha dhala oromootu narraa harcaasee oomii guyyaa meeqaatu waan jarri nu goote cubbuu jaraa fixaa paarlaamaa dhaabbatee ittiin nu hakaa'uuf mana meeqa lixaa chaaw ittiin jedha uummanni riphe kun gaaf tokko dammaqnaan jarattee ammaa fixaa barreessee kan qopheesse waloo fi barreessaa iddoo isaa margaa